ko kami din yata. Kung si Borde lang kuno dune banne yo dune banu sila na hi mo diste si yo ye ve te nan ni gore un ba oh ki sira ko ko badara da ka da gamachun ka bani sino ma te denga madara yalla baba ko ko ki disin ba sa yalla yalla dara da ka sira Wokini simba sa shi yalla Woki banu matanu ba sinin ba shannen si sa yalla na ma fandu ai gola ta shi Woki amani yalla kuna mamani ko kai ba sa shi ta gare ibada rabbini sini ya kenno rabbi nora na gammacci sai warra du'a ina gode ah wa ban ta ta bo ko kini ina gode utta sai sani du rabbi kin ka bayyana du mun kan ne sini ka kenno ya rabbi su ya warra farka rabbi su ni ra da lano so on jadi na fi dauri to kitti mana ki ya ke sati da raja sabbane bara mu bari saka ne sai mu rikin fa yeda maji Rabbin ka benya du mun kamne sini ba ken. Sarfana ko ko kida kala. Menni na ke sen durinde. Ka mu sini ba ta. Ke mane ni du mun. Kada ko ni ke rasi ga mo. Kam. Mai man du man sai ma sin jere abuai. Ku da ra ga ra ra shi de ya ra ra. Ka ka mu kam ma de lo man wo ni. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكمل كم نجاة؟ نجاة دوخ الحمد لله كمل. رجل رجل الحمد لله. بقيت راسي. أنا أقول ما أنا سنيدي يا دي فما ريتشان والله أنا سلم بيكو. أشر أشر. أنا يروح كومنتي على دين. Eh, nama aku ini Bize Dura Yasper eh. Mereka ibadah sana kan nanti. Rabbi nanti mau kira saya akan nanti sebab tu kan nanti dia ada ilmu insya ni jadi mantan ke main ni Facebook atau TikTok ini ke. Nam ilmu insya bukan ni ada kerja artinya karena tujuan ni gudan ilmu gari harga para gari rata budis sudah. Usai nurah di sini.
buguyyuu nana kasamaaniin jaamananna jettu. Yaa waaluma jiruuti namanna baay'ata beeyta yeroo baay'ee sanumaaf ta'uu danda'a. Wallaahi nana kasin jee tiktooka biyya katureenee masumayyaa jaa masumayyaa qayyara eessiisani. Nagal kasin jechaa ture akkam ijoolleen ta'e nagaa. Alhamdulillah. Illee nasama jira gaafa meeqa si agaree siin dubbisa jedhe. Gaafa meeqa si agaree siin dubbisa siin jee. Wallaahi nama michatu gaalli biyya kanaa uma beektu. Akkam silaa ijoolleen mucaa mundaamee san fayye. Rabbi siif haa gurguddisa ijoolleen teetiif micoonti yaa'ire yaadha. Maashaallah maashaallah. Nan beeyitu mana ergaa naaf yaati zamaaliki gola garree turre gaafa garaa qabdi. Zamaalikitti hajiya sadiga jiya sadi garaa qabda jiya saditti aan ilmi xiyya dhiiraa doktora mannaan jeetti aan naaddan baana siin jee gaaf sanooti garaan keema akkasi guddata siin jedhe. Wallaahi lazima namma akka ammaatti yaade danaa kana ati yaade. Ojoo ilmoon ta'een beekamini kachi wala garra ojoo ilmoon baatii afur ima maali? Nageenyi siif haa baay'atu haa dhootu. Waan hin gooneef Oromoo asirratti hin tuttuqina. Waan hin gooneef hin tuttuqina. Gubbaa biyya kanaa kakaysa jiruutu beeka. Irraa callisa. Aayisooshi haadhatu. Aayisooshi. Harra jilbiifadhu darbi. Boruu teechee qananii'uu dandeecha siifuuti. Baay'ee namatti ajaa'ibsiifadhu. Namatti dinqisiifadhu. Obboleettii too dhugaa. Thank you so much. Maali si godha osoo waan danda'amu ta'eet ilma hawaasa si guuta anu baqattummaan jiraadha koodee to'ii. Biraa homaa si gochuun danda'u tsoloti si godha haadhooti. Inni biraa ammoo wanti siin jedhu obboleettii too qaalii kan waa hundarratti amantii irratti wal'aamnu bakka jireenya addunyaa kanaa irratti kan wal agarru wanti tokko wanni siidhaamuu barbaadu akka wallaalummaa kiyyaatitti. Warroota kino. Bilbilli kiyya hawwaa jira bakka. Thank you so much. Koppiliinji naa godhaa meeqasti ogumarraa ogumarraa darba bakka. Bilbilli kiyya hawwaa jira. Sa'aatii tokko hooyeen irra ture. Sa'aatii tokko beekaa soddomii lama irra ture bakka hin hawwatu. Yes,
ደግሞ